Nagan Gofta Kenya, Jesus Christos, and Makesan Eugenato, Uyara, Akadunyarati, Uya, Abotawangesani, Pacos and Ebusu, Ebfama, Ayan Gofta Kenya, Jesus Christos, and Makesan Eugenato, Jesus Christos, Kalesas, Arras, Inni Barbaran Goftar. Amen. Kalesas arras barabara ni goftate Yesus barabara mo Jesus barabaran barabaran kammo onmo yo sattamanne esaw jim barabaran mo Amen Yesus Christos goftar Amen kanafi kananne garsa gale waqayo dan ya waqayo galani fum guddan sifatau Amen wayro kanaf do kanaf galani sifatau Abbootinu laattundum af galanni sifato. Amen. Ya waaqayyoti sagalee kee kana nu eebbisi. Amen. Afurri kee waan nu abarsiisu. Amen. Afurri kee ni gara dhugaatti nama geessu. Maqaa Yesuus hunduma keenya abarsiisu. Amen. Sammuun qulqullootaa kan baname ta'u. Amen. Laphee namaa qabee kan jiru karoora seexanaa kan diigame ta'u. Amen. Sammuun namaa bilisa ba'u. Amen. Qoomoon namaa bilisa ba'u. Amen. Jireenyi namaa bilisa ba'u. Amen. Waan haaraa hojjedhu. Amen. Waan joo saba kee irraa caccabsi. Kara gorer fani kul kul lota kam mum. Sabo wa kayo kal lolo. Maka Yesus sing karu kuta meto. Amen. Bofi le wa tha. Bofi maraman maka Yesus sing kawarane meto. Amen awarana. Bofi murtu tefaman. Sabo wa kayo rat kar ramadame. Maka Yesus sing karu kuta meto. Amen arukuta. Matan sa karu kuta meto. Amen arukuta. Ellen sa karu kuta meto. Amen arukuta. Yawake wana rajat. Amen. Wandik si saujat. Amen. Kara sa galekana yawake unamota ebbisat. Amen. Sena namota jijirat. Awal cina makam bana meto. Tulun nama teraj, tulun fula nama durajru. Mak ayah susin tulun sani kan jijik itu. Yordanus sabate sabaket kan ke teh. Mak ayah susin Yordanus sabaket hirifat. Galana dima sabaket kan teh. Mak ayah susin galana dima sabaket durajru. Mak ayah susin khaniram itu. Senan kul kulota kan jijiram itu. Senan nama ta kan jijiram itu. Warisagale kana. Aggeffatan kan eebbifamanataan. Amen. Eebba karaa golee arfanii kan eebbifamanataan. Amen. Eebba waaqarraa burquun. Eebba waaqarraa garroobuun. Eebba lafa keessaa burquun. Maqaa Yesuusiin eebbifaman. Amen. Kana waan gootu bara baraan galatoom. Amen. Maqaa isatti nu jaallatte. Kiristoos Yesuusatti. Amen. Amen. Waaqa hunduma keessan eebbisu. Sagalee guyyaarraa walii wajjin ilaallu. Akkuma dubbatame. Guyana ra guya botati achikesa kan kanafakkatu sawaqayyo abbota bayyenu kaser abbota nu kasikesa waye sena abraham gababan ilallechu sagale waqodron dubisa sera moma bokonna kuralama Lakobsa tokko anga sagalit. Genesis chapter 12 verse 1 through 9. Waqayyo gaf tokko Abrahamin biyya ke kessa lammi ke kessa maati abba ke kessa asbayiti. Gara biyyan ansi argisi sudaki. Ansaba gudda singoda sinebbisa. Makanke nan guddisa ebbas intata warasi ebbisan nan ebbisa warasi salpisan nan abara qomon bijila farra undunu sababi ke tifine ebbo mujede kanaratta abraham akuma waqayo sattubbatet ke alinademe lotis sawjinnake abraham biya karani yemube namogga torbatami shani ture abraham saraina lamanasa Lotin ilma bolesasa, kabenya loti wajjin, kabane wajjatota, biya karanitti, kansani gwaratani, hunduma furate, be'e. Isanis biya kanan, akudaf kaani, achingani. Warkanan yammus, biya sana kesa turani, Abraham biya sana kesa darbe, hammaddo shekhem, jeda mutti achi, kesas amma, kiltu more tina deme. Waqayyo Musa Abrahamitti mul'ate an biyya kana sanyii keetiif nan kenna jedhe
Abrahamis iddoo Waaqayyo isatti mul'ate sanatti iddoo aarsaa Waaqayyoof in ijaare. Achimmoo ka'ee gara biyya tulluunitti baay'atu isa Beetel irraa gara baa biiftuutti argamu dhaqe. Goroosaas Beeteliin gara lixa biiftuutti Aayin gara ba'aa biiftuutti hambisee gidduu dhaabatee achittis iddoo itti Waaqayyoof aarsaa dhiyeessu ijaare. Maqaa Waaqayyoo waammatee achis immoo buqqifatee irra jalaan gara biyya gara mirgaatti hin qajeele jedha. Waaqayyoof galanna ta'u. Yesus Kiristoos Gooftaadha. Kuni haala Waaqayyoo Abrahaamiin itti waamedha. Abraham yoo abboota amantii kaamne Abraham isa jalqabaati. Waaqayyoo maqaan isaa maal jedhame waama? Ani Waaqa Abraham, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob jedheeti. Jarri kuni abboonni kuni Waaqayyo duukaa bara baraan warra jiraataniin. Sagalee Waaqayyo akka dubbatutti Waaqayyo warra jiraattootaati jedheeti dubbateetu. Isaan kun jiru. Foon isaanii yoo badeeyyuu lubbuun isaanii Waaqayyo wajjin bara baraa warra jiraataa jiranidha jechuudha. Kanaaf Waaqayyo Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob jedhamee waamama. Maqaan Waaqayyo eenyudha? Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob jedhamee waamama. Abboota keessaa gaa waa'ee Abrahaamiin irratti dudubbanna guyyaarra. Sagalee Waaqoo dinqisiisaadha. Gaaf tokko Waaqayyo gara Abrahaam dhaqe. Kan isinni bu'u Abrahaam ituun dargaggeessa ta'ee jiru miti. Ituun waggaa 75 ta'ee jiru nama dulloome bukkee dhaquu beeka Waaqayyo. Abboota bukkee dhaqa Waaqayyo. Warra guyyaarraa warra abdii kutattan Waaqayyo nama waggaa 75 bukkee hin dhaqa. Waaqayyo nama waggaa 75 bukkee dhaqee erga argachuu danda'a. Abrahaamiin Waaqayyo maal jedhe? Maatii kee keessaa, biyya abbaa kee keessaa, lammii kee keessaa ba'ee jedheen. Kanaafuu lafan si agarsiisu dhaqee jedheen. Edaa mul'ate Waaqayyo waan Waaqayyo namatti dubbate bukkee dha'uudhaaf, bukkee ga'uudhaaf waan namatti tolu keessaa ba'uun dirqama jechuudha. Lammii keessaa ba'uun gaariidha jechuudha. Warri Kiristoos irraa lammaffaa dhalatanii lammii keessaa naannoo keessaa ba'uu qabu jechuudha. Waaqayyochi keessaa ba'e jedheen. Lammii kee keessaa ba'e jedheen. Isa weedee iddoo barbaadde jedhatta tun ta'e iddoon si agarsiisa dhaxxaatti hin jedheen. Innaan yoo kana goote immoo jedhee Waaqayyoo eebba naannoo 6 dubbate. Eebba 6. Jalqaba maalitti hin jedhe Waaqayyo Abrahaamiin? Ani saba guddaa sin godha jedheen. Namni Waaqayyoof ajajamee beeyannaan saba guddaa ta'a. Abrahaam tokkicha. Namni Saaraan ilma dhala hin qaban turan. Garuu Waaqayyoof maalitti hin jedhe saba guddaa sin godha jedheen. Namni Waaqayyoof ajajamee jennaan saba guddaa ta'a. Yoo tokko taatan iyyuu warri biyya Arabaa jirtan yookiin Ameerikaa yookiin Awurooppii yookiin biyya garaa garaatti faffacaatanii jirtan qofummaan isinitti hin dhaga'amin. Waaqayyo isin duukaa jiraannaan saba guddaa taatu. Yoo nama tokko taatan iyyuu Waaqayyo bukkeetti isin saba guddaadha. Waaqayyo nama tokko keessan itoo hin ta'in nama tokko keessatti Waaqayyo saba guddaa laaleera. Yoo nama tokko taate iyyuu achi keessatti Waaqayyo kumaatama baay'ee ilaalee si keessatti. Kanaaf ati saba guddaa hin taata. Haalleluuyaa. Sin eebbisaleen. Haalleluuyaa. Namni Waaqayyoof ajajamee ba'ee jennaan hin eebbifamu. Ameen. Namni Waaqayyoon ajajamee jennaan hin eebbifamu. Eebbifamuu fi sa'aatii 24 jechuu miti. Calluma jedhanii Waaqayyoof eebbifamuudha. Waaqayyoo fi ajajamuu waan Waaqayyo siin jedhu godhe
lafa waaqayyo dhaqi jedhu dhaqi. Waaqayyo waan tanni godhu gootee jennaan waan tanni godhu gootee jennaan in eebbifamta. Maqaan kees maqaa kee nan guddisaa jedhe waaqayyo. Maqaa Abrahaamii nan guddisaa jedhe. Arras waaqayyo fajjanyamtee baatee jennaan maqaa kee waaqayyoon guddisa. Maal maqaan koo sanuma ittiin yaaduu dandeessu? Waaqayyo bukkeetti wanta dabalamu jira. Maqaan kee guddata. Gatiin kee jabaa ta'a. Abrahaamii jedhe waaqayyo. Gatiin kee ana bukkeetti jabaadha jedheen. Abrahaamis sodaatin jedhe. Ani gaachana kee jedheen. Haalleluuyaa. Ani gaachana kee jedheen. Maqaa kee nan guddisaa jedheen. Namni waaqoo fajjamee jennaan maqaa isaan guddisa. Waaqoo maqaa isaa guddisa. Eebbas hin taataleen. Eebbifamuu duwwaa miti. Eebbas hin taataleen. Namni waaqoo fajjamee jennaan eebbata. Har'a yaa obboleessaa yaa obboleetti waaqayyo fajjamtee jennaan eebbataa ta'a. Eebbifamuu duwwaa miti. Eebbataata. Akkuma Abrahaam eebba ta'ee atis eebba taata. Haalleluuyaa. Sabaaf addunyaadhaaf naannoodhaaf maatii keef saba hundumaaf eebba taata. Haalleluuyaa. Waa oo jireen na maaltu cimare. Warra si eebbisan nan eebbisaniin namni waaqayyo fajjajame jennaani warri nama waaqayyo eebbisan hin eebbifamu. Warri nama waaqayyo eebbisan hin eebbifamu. Warri nama waaqayyo salphisan immoo hin abaaramu. Waaqayyo sun duukaa ta'e jennaan warri sin salphisanii isaan maal ta'u beektu? Hin salphatu hin abaaramus. Nama waaqayyo duukaa jiru namni salphisuun sirrii miti jechuudha. Qoomoon biyya lafaa hundinuu sababi keef hin eebbifamu jedheen. Namni waaqayyo fajjajamee jennaan Abrahaam keessa huni fooniif dhiigaan ijoollee Abrahaam miti. Garuu hafuuraan ijoollee Abrahaam. Kiristoos keessatti karaa Abrahaam Kiristoos sanyii Abrahaam wanta ta'eef kun immoo karaa Kiristoos Yesuus birmadduu arganneerra. Karaa Kiristoos Yesuus bitamneerra. Dhiiga Kiristoos Yesuus hin bitamneerra. Kanaaf huni ijoollee Abrahaamiiti. Hafuuraan ijoollee Abrahaamii nuyi. Maaliif Kiristoos keessatti dhalanneerramu? Sababii foon hin miti, akkaataa foon hin miti. Isaan banne irraati, sagalee Waaqayyoo irraati, Kiristoos irraa lammaffaa dhalanneerra. Kun dhaloota Kiristoosiiti. Dhaloota Kiristoos hundumti isaanii dhaloota Abrahaamiiti. Haalleluuyaa. Waaqayyoo Abrahaam keessatti nu argeeti. Inni guyyaa irraa jiraachaa jirru Waaqayyo Abrahaam keessatti nu argeeti. Waaqayyo Abrahaam keessatti si ilaaleera. Waaqayyo Abrahaam keessa obboleessa Waaqayyo Abrahaam keessatti si argeera. Obboleetti Waaqayyo Abrahaam keessatti si ilaaleera. Abrahaam keessatti Waaqayyo nu ilaaleera. Daandii Abrahaam keessatti sanyii Abrahaam keessatti Waaqayyo nu ilaaleera. Eebba Abrahaam keessatti Waaqayyo biyya lafaa ilaaleera. Haalleluuyaa. Maaliif? Abrahaam abbaan amantii kun Waaqayyoof ajajame. Bahi jennaan bahi. Deemi jennaan deemi. Wanta Waaqayyo isa agarsiise waan godheef Waaqayyo isa eebbise. Haalleluuyaa. Waan Waaqayyo isin ajaje gootanii jennaan Waaqayyo isin eebbisa. Har'a abbootii garaa garaa Waaqayyo isaan eebbisu. Onosmoos nasibi guyyaansaa kabajamaa jira guyyaarraa. Onosmoos nasibi nama afaan adda biraarraati. Sagalee Waaqayyoo gara afaan Oromootti hiikeedha. Waaqayyo isa eebbisu. Nama Waaqayyootti fayyadameedha. Baay'ee na dhiba. Bara sana keessa Waaqayyoo baraaf yeroo keessatti Waaqayyoo nama dhabee hin beeku. Abrahaam duwwaa miti.
kan akka warra onesmoos nasim waaqa namoota baay'ee kaaseera warra wangeelli nu mukkee ga'an waaqayyo abboota beekumsa abboota qoricha abboota biyya bushan waaqa nu kaaseera karaa isaan hin arrageenye gorsa isaan hin arrageenye isaanirra dhalanne karaa isaanii haalan marra jiru dhageenyeera waaqayyo isaan eebbisu karaa abbootaa waaqayyo waan baay'ee hojjeteera karaa abbootaa waaqayyo waan dinqii hojjeteera karaa zakkaariyaasiif karaa elsaabeexii yohaannis cuuphaan dhufe dinqii dhachuudha waaqayyo karaa abbootaa waan dinqii hojjeteera wangeela irraan nu kan nugee karaa abbootaati reebamanii caccabanii rakkatanii gidiramanii wangeela asiin nu ga'aniiru warra kanaaf waaqayyo kabaja isaaniif haa kennu waaqayyo isaan eebbisu waaqayyo isaan eebbisu Abrahaam duwwaa miti Yisaaq duwwaa miti Yaaqoob duwwaa miti waaqayyo namoota baay'ee nu kaaseera abboota baay'ee nu kaaseera waaqayyo isaan eebbisu ammas abboonni lubbuudhaan jiran jiru afuratti ijoollee waaqayyo warri abbaa ta'an waaqayyo nu kaaseera waaqayyo isaan eebbisu waaqayyo isaan eebbisu yeroo hundumaa dadhabbii isaanii malee jabina isaanii dubbannee hin beenne waaqayyo nu gargaaru hunduma keenya waaqayyo isaan eebbisu abboota amantii luboota faarfattoota abbaa wangeelaa warra ergamoota waaqayyo ta'an warra raajota ta'an waaqayyo isaan eebbisu waaqayyo isaan eebbisu a eebbifamani waaqayyo abboota amantii nuuf a eebbisu waaqayyo isaan eebbisu umurii isaanii nuuf a dheeressu ameen obboleettiin keenyatti fufti waaqayyoof galanni guddaana ta'u ameen abrahaam abbaa keenyaa yeroo kaasnu fakkeenya gaarii abbaata warra abbaa ta'an keessaati fakkeenya gaarii ta'eeti eebba waaqayyo irraa fudheetu sabaa fi lafaarra dhaloota hundumaaf kan eebba gudunfee kaa'ee kan akka abrahaam ajajamuudhaan amantiidhaan deemi jennaan miila isaa lafarraa buqqifatee adeeme qe'ee gadhiisee adeeme bara dullumaa keessaa adeeme eessatti adeeme gara waaqayyo isatti agarsiisetti adeeme deemi iddoo waaqayyotti jedhetti deeme addoonan si agarsiisu dhage jedhee waaqayyo haa ta'u jedheetu deeme biyya keessatti dhalate maatii keessatti dhalate hunda dhiisee deeme kana gaa abbaan abbaa eebba ta'ee eebba dhalootaan kan ga'e abrahaamii kan akka abrahaamii caaffata qullaa keessaati yeroo kamillee kaafama jechuudha kakuu haaraati hanga kakuu moofaati hanga kakuu haaraatti maqaan abrahaam kaafamus tasaa dhaabbachuu hin danda'u maaliifi eebbi abrahaamii kakuu moofaa keessaati hanga kakuu haaraatti akka fuuncaatti wali dheedee jira jechaadha kiristoosis achuma keessaa ba'e abbooti baay'een mootonni baay'een dudduma isaa keessaa ba'an kanaaf arrasi abboonni waaqayyo isin eebbisu guyyaa har'aa kana baga geessanii guyyaa abbootaati waaqayyo ammallee kanarraan isin ga'ee kan biraa jira isiniin jedhe waan biraa isiniin hojjechuuf jedheeti karaa keessa malee karaa biraadhaan kan hin hojjetamne hojiin jira lafti amma ammaatti hin bu'amiin jira lafa singanaa dhaaltamtu jira iddoo singanaa geessamtu jira miila keessa buqqifattanii gara isin dhaxxantu jira sagaleedhaan isinitti dubbatee lafatti isin geessu qaba akka biraan ani dulloomeera ani akkasii ani dadhabeera isin jettan sanaa miti waaqayyo isinii waan hojjetu qaba kaalebi bara dulluma isaa keessa waggaa 85 ammas humna nin qaba jedheen isa karaa iyyaasu museeratti dubbatame nin dhaala jedheen keebiroonin kansaa godhate keebiroonin gaafa ni dhaalu keebiroonii lolarraa boqotte jedha dubbiin waaqayyoodha kaalebi gaafa ni fudhate keebiroonii lolarraa boqotte abbootaa dhaggeeffadha lafti biyyi maaliifiti boqonnaa dhabee isintu iddoo ga'u iddoo dhaaluun isin irra jiraatu hin geenye kaa iddoo dhaaluun isin irra jiru dhaala
kan ala kotiti kan ala ala kotiti sasinjettani asoftan miti waqayyo sini wano jetu qaba amen barage san kesa wano jetu qaba kan kodmeran jelina isini waqayyo wano jetu qaba harka kesa qabe humna isini late waqayyo wano sini no jetu qaba amen kanab afrika undumatti lolli bayyate yero unduma lola kesa jirti warana tujra abota ka akka Kaleb gafani Kebron in Kasagona tedi Kebron lola rabokot. Lolli Kebron in Ratual di Giratur Hundum Tisa, Gafa Kaleb Kansagona tedi, Lolli Rabakati. Kana be Africa Ratmali Lolivayet. A bonni, Lafasan Ali Rajratu, a bonni, one Kasani Gratu Sandra Dratu to Jira. One a bota Malena Jadam Netujira. A bonnica Motonicani. Motan wan baye korani wana dagara korani siyasa wana garagara korani dabaniru abonika atarake sani akuba kebro lolara bokotte kaleb kansa gorate amma yum nan kawaden ogga sagaltam sadetami shanke sakayetu yu amma yum nan kawaden amma yum ni ko arara den amen kebron kanma goderen amen kebroni makako tinki afamte ka amte turte Kebroni, anablatam terte, kanafi yujeden, kebron kan goteden, kebron in kansagodate. Amen. Kebron matate, lola rabokote. Amen. Aboni la gepata, be lola ramabokoture dabi. Nan no malola rabokoture dabi. Ma be yukufu da dabi. Ma belite, malib lolite, maliwaranite, malib ukubite. Isim tu, wanta alu. In Alinjir. Amen. Ala Katiaka Kalib. Harras in the city of the Wakayamanama. Amen. Kanavi, to Binwakayoda, Abraham Duad Miti, Sininisi, Parakesan is one of Jetuakayokawaichu. Amen. Yona in Fran and Noimalgot, Jolle Sakabate, Bidi Rutal Pate, Badisa Jalabadeka, Jolle Sak, Badisa Jala, or Jolle Saprate, Harra Jolle Saprata. Hala baraga na kesa, aicha baraga na kesa, sagale wakayo kesa okata abonika, wantisini maleno jutam nejra, sagale wakayo kabata ka akum barakesa barre gumma kesa ni, harrale wakayo sini wano jutu kaba, harka sin kabate wano sini intelagu kaba wakayo, ijole kesa sini mambasa, ijole kesa sini manolch, noi, bidirutol pate, ovisa vis, matisa vis, Bediruni tolpate isagargare. Harraga. Esa jirtu abbon. Bediru tolpatanitu. Bedirun kesani. Isinini singa. Ijolle kesani si. Alatala kesani visinta. Kanafi. Bedirun amma. Enni kakuarada. Dubbiwa kayoti. Bediruni namma. Kakuarada. Iyasus Kristosida. Amen. Abboni Kristosin furadda. Kristosin isi woya. Sadur ture. Sammat tu fejratu isa kana bota keotei isa kan mali injerna amanti ai amanti miti keresosin fratturan jirenya bara barati galura amen bi e bfamun lafti e bfamun isinin jalqaba isinin rajal qaba jolle ke sanit darpa markab disir Bidirun sirrite kanama fayyisuu danda'u Yesus Kristosidha. Amen. Ofii keessaniifisi ijoollee keessaniifisi Kristosin barbaachisa abboonni dhaggeeffadhaa. Isin kan Waaqayyooti. Waaqayyo qusatee harraan isin ga'e. Amen. Harra lubbuu foon keessan kan wal keessa kaa'ee harraan isin ga'e Waaqayyo eebbaaf isin kaa'e. Abaarsaan miti eebbaaf isin kaa'e. Kanaafi Waaqayyo isin haa eebbisu abboonni. Keessumatti warra wangeela qabattanii wangeela baadhattanii fuddanii nutti laattanii nu biraan geessanii Kristos Yesusin. Gara kenyatti akka dhufuudan da'u kan gootan waaqayyo sinaa eebbisa. Ameen. Eebbifama. Eebbifama. Awuloos faadhu waa miti sinii warra nuuf gootaniittu waan baay'ee hojjettaniittu. Deemtaniittu laga gamadattaniittu. Deemtaniittu biyyoo ormaa rattaniittu wangeela dubbattaniittu waaqayyo sinaa eebbisa. Ameen. Amma iyyuu si nafa. Lafan gahintu jira. Ijoolleen keessan isin harkaa bahaniiru. Ijoolleen keessan wangeela keessan qabattanii fudhachuu didaniiru. Mata jabaachuu danda'u ammayyuu yeroon jira jabaadhaatti dubbadhaa ijoollee keessaniin amma ijoollee keessan irratti hojjedhaa wangeela kana isaanuma isin harkaa fudhaa
waqay isna ay bisabon. Amen. Kanafi dubbi waqayyo nakasit gara kenya fe guyana ragu ya botat jenna dubbi waqayyo namota akka abrampa orra kasikana orra dubbi waqayyo bulchani orra ebanu bulchan jeccharan akka kanatini dubbi waqayyo gara kenya fera waqay isna ay bisu dubbi kun ebab jirenya funda kenya nu fatau abboni ra debi enjera waqayyo gudise isna ay bisu ebi fama. Ebba Abraham. Amen. Ebbi Isaac. Amen. Ebbi Jacob. Amen. Ebbi Joseph. Amen. Ebbi Rajota. Amen. Ebbi Argamota. Amen. Ebbi Gofta Jesus Christos. Amen. Ebbi Forokulkullu. Amen. Ebbi Kakwara. Amen. Ebbi Jirenya Barabara. Amen. Hunduma kessane ojinato. Amen. Waqayyo no aygu. Amen. Waqo fulo sagara kenya tadebisu. Amen. Nagasnu faken. Amen. Waqayyo bidata binurabu. Amen. Maqabbat kanelmat kana furul ko lutis sadan waqay tokkon. Amen. Waqayyo fede yo jalla sate yero bra mo le ergenutti waqayya yana sa sine faybus ebbama. Amen. Waqayyo do sine fato. Amen. Abbotaf waqayyo do gachanato. Amen. Akuma abrahim gachanate esine fis gachanake san waqayyo. Amen.